raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyooniin Dirree Shaggar torbanitti guyyoota sadii wiixataa roobii fi jimaataa galgala sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoo fi walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 17,575 irratti qophii dabarsuu amma jalqaba. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Seenaa fi seexaa sagantaa kanaan gootota Oromoo yaadanna. Oromoo fi Oromiyaa wal barsiifna. Akkasumas saboota Impaayera Itoophiyaa keessa jiran ilaalchisee buleeyyii fi hayyoota irraa kan odeeffanne, kitaabota seenaa irraa kan dubbisne, akkasumas ragaa burqaalee qorannoo irraa arganne qindeessinee waltajjii irratti isiniif dhiyeessina. Seenaa fi seexaa. Seenaa miidiyaa afaan Oromoo. Miidiyaa yoo jennu gabaabinumatti akka lamatti ilaalla. Miidiyaa elektiroonaa yookiin elektiroonikii fi kan maxxansaa yookiin piriintii jedhamanii beekamu. Miidiyaan elektiroonaa kanneen meeshaalee elektiroonaatiin dhageenyuu, daawwannu yookiin dubbifnu kan akka raadiyoo, televezyiinaa fi intarneetaa jechuudha. Miidiyaan maxxansaa ammoo kanneen waraqaa irratti maxxanfamanii raabsamanii. Isaan kun gaazexaa fi kitaabilee yookiin magaazaayiniis fa'a. Kana keessatti gosti miidiyaa intarneetaa tajaajila miidiyummaa hundumaa jechuunis dhaga'uu, daawwachuu fi dubbisuu kan hammatu waan ta'eef maltiimiidiyaa jedhamee waamama. Uummanni Oromoo uummata sirna cunqursaa duubatti hafaa jalatti bara dheeraaf ukkaanfamee ture waan ta'eef hanga yeroo dhiyootti hiree miidiyaalee bifa kamiiyyuu waakkatamee jiraate. Osoo kana jennu seenaan dhaloota miidiyaa afaan Oromoo maal fakkaata? Ittaansinee ilaaluuf tattaafanna. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, nagaa isin gaafachuun irraanfanne akkam jirtu? Harka fuunee akkuma mata dureen isaa ibsu kan itti xiyyeeffannu seenaa miidiyaa afaan Oromooti. Barreeffamni kun kan qophaa'e Yaayaa Bashiriin yoo ta'u, innis hundeeffama OMN hordofee bara 2014tti ture. Har'a kan isiniif dhiyeessinu kutaa duraati. Qopheessaan Duubee Wayyeessaa kan isiniif dhiyeessu immoo an Gurmeechaa Gammachuuti. Itti dhiyaadha. Biyya toobadhaatu magarsituu hunda, biyya midhaanii fi albuuda adda addaa. Seenaa miidiyaa addunyaa keessatti gosti miidiyaa dursee dhalatee miidiyaa maxxansaati. Osoo raadiyoolee fi televezyiinoonni hin dhalatin dura gaazexaaleetu odeessa dabarsuudhaan tajaajila kennaa turan. Seenaa miidiyaa afaan Oromoo keessatti garuu miidiyaalee gosa lamaan keessaa kan dursee dhalate kan elektiroonaa yoo ta'u, innis raadiyoodha. Seenaa uummata Oromoo keessatti yeroo duraatiif raadiyoon afaan Oromoo dubbatu biyyuma Oromoo keessatti kan baname bara weerara Xaaliyaanii jechuunis 1935 hanga 41 keessa ture. Kunis mootichi Itoophiyaa hoggasii Hayilasillaaseen eega baqatee biyyaa ba'ee booda Musolooniidhaan kan muudame Itoophiyaatti mooticha Xaaliyaanii Viktor Imaanuweel sadaffaa jalatti ta'uusaati. Waraanni Xaaliyaanii akkuma biyya Itoophiyaa weerareen tarkaanfilee fudhachuu eegale keessaa inni tokko uummattoota akka Oromoo kan sirna nafxanyaa hoggasii irratti diddaa fi jibbiinsa qaban gammachiisee of filachiisuu ture. Akka isaan sirna Hayilasillaasee mannaa Xaaliyaaniin wayya jedhanii bulchiinsa faashistummaa sana deeggaran gochuu ture. Kanaanis yeroo duraatiif caasaan bulchiinsa biyyattii kan sirna Minilikii fi Hayilasillaaseen diriirfamee ture ni diigame.
sirni xaaliyaanii bulchiinsa xaglaa gizaat sirna nafxanyaa diigee bulchiinsa sabummaa irratti hundaa'een bakka buuse. Kunis eega uummattoonni akka Oromoo humnaan cabanii qaama impaayera Itoophiyaa ta'anii booda yeroo jalqabaatiif daangaan bulchiinsaa sabummaa irratti hundaa'ee moggaafamee labsamuusaa ture. Gochaan kun dhibbaa dhibbatti eenyummaa saboota irratti kan hundaa'e ta'uu baatullee akka malee nafxanyoota naasise. Naasuun isaanii garuu kana qofaan hin dhaabbanne. Bulchiinsi xaaliyaanii daranuu isaan maraachuuf jecha seenaa keessatti yeroo jalqabaatiif raadiyoo afaan Oromootiin tamsa'uu bane. Raadiyoon kun wayita sanatti teessoo weerartuu xaaliyaanii jabduu kan turte naannoo magaalaa Jimmaatti banamte. Maqaan buufata raadiyoo tanaa moggaasa xaaliyaanotaatiin Seentiroo Raadiyoo yookiin Sheentiroo Raadiyoo jedhama ture. Uummanni Oromoo naannoo sanii ammallee Shantaa Raadiyoonii jedhee waama. Tulluun buufanni raadiyoo kun irratti banamee fi naannoon isaa hanga har'aatti maquma durii Shantaa Raadiyoonii jedhu saniin waamama. Magaalaa Jimmaa keessa dhaabbatanii halaala irratti kaaba dhiyaa tilmaaman kiiloomeetira 10 irratti arguutuu danda'ama. Fi gammoojjii gaarranii fi raarota kan hormaanni quufa haadha beeyladoota. Eega Haayile Sillaaseen deeggarsa Ingilizotaan biyyatti deebi'ee booda bulchiinsi nafxanyaa raadiyoo san hatattamaan cufee meeshaalee isteediyoo fi anteenaa isaas shaggaritti guure. Akka uummanni maqaa Shantaa Raadiyoonii jedhu san lakkisee maqaa duriitiin lafa san waamus dirquu yaalee ture. Garuu maqaan kun haqamuu hin dandeenye. Uummanni hanguma ta'eefuu waggoottan muraasa afaan Oromoo raadiyoodhaan caqase san kan dagatu taane. Sirna Haayile Sillaasee kan ofiifuu doofaa ta'ee fi jibba Oromoo gadi fagoo qabu sanii mannaa faranjii fagoorraa dhuftee afaan Oromoo raadiyootti baafte filachuuf dirqame. Bulchiinsi xaaliyaanii hangamuu faashistummaa isaatiin addunyaa gaafasii keessatti haa beekamu malee Oromoo biratti garuu hanga bulchiinsa nafxanyaa kan hammaatu turre. Eega raadiyoon xaaliyaanotaan bara 1930 keessa banamtee turte cufamtee booda afaan Oromoo qilleensarraa badee hafuun sirna nafxanyaa hoggasii irratti taajjabbii dabale. Namoonni tokko tokko akka waan sirni nafxanyaa raadiyoo shaggarirraa afaan Amaaraa qofaan dabraa ture keessatti bifa haarayaan afaan Oromoo dabaluuf jiru tilmaamaa turan. Sababni tilmaama kanaas bulchiinsi Haayile Sillaasee waan xaaliyaaniin Oromoof goote san waakkatee Oromoorraa akka jibbinsi itti hammaatuuf gochuu hin barbaadu kan jedhu ture. Namoonni tilmaama dogoggoraa akkasii irra gahan garuu waan hin hubatintu ture. Raadiyoon xaaliyaaniin Jimmatti bante sun naannoo dhiyaarraa kan hafee biyya Oromoo irra bal'aatti kan dhaga'amu turre. Osuma dhaga'ameeyyuu Oromoon jireenya bittaa nafxanyaa sana jalatti deekfamee jiraatu sun humna ittiin raadiyoonii bitatee afaan isaa caqasu hin qabu ture. Kanaafuu wayita sanatti raadiyoon afaan Oromoon banamuu fi cufamuun uummata Oromoo irra bal'aa biratti dhimma guddoo hin turre. Sirni Haayile Sillaasees kana waan beekuuf mirga Oromoon afaan ofii raadiyoon caqasuu argatee ture deebisee maal jedhu tokko malee jalaa cufe. Anis biyyaan qaba biyya caaltu biyya Oromiyaa kan uumaan badhaatu. Bara 1960moota keessa raadiyoon afaan Oromoo dubbatu kan biraa tokko biyya Masir keessatti banamte. Ilmaan Oromoo barnoota amantiitiif jecha biyya san turan kan akka Sheek Muhammad Rashaad Abdulleetiin kan banamte raadiyoon sun seenaa miidiyaa afaan Oromoo keessatti boqonnaa haaraa saaqte. Kunis kurfiin raadiyoo sanii dantaa sirna alagaa kamiifuu kan dubbattu osoo hin taane Oromoof annaannachuudhaan dhimma qabsoo farra nafxanyaa irratti qooda akkaan cululuqaa gumaachuu ishiiti. Akkuma gubbaatti jennee raadiyoon xaaliyaaniidhaan banamte sun akka Oromoon nafxanyaa balaaleffatee faranjii gabbaru lallabuu kaayyoo godhattee banamte. Gabroonfataa tokko jibbanii gabroonfataa biraa qeebaluudha lallabdi ture. Raadiyoo afaan Oromoo kan Kaayiroo irraa tamsaatu irratti garuu imaammanni akkasiin turre. Oromoo wal barsiisuu, waliif birmachiisuu, hammeenyaa fi maalummaa sirna nafxanyaa itti himanii mirga isaaf akka falmatu kakaasutu ture. Sirni Haayile Sillaasee akkuma kana dhaga'een mootummaa Masirii hoggasii waliin mari'achuudhaan hatattamaan raadiyoo afaan Oromoo san cufsiise. Raadiyoon afaan Oromoo Kaayiroo irraa tamsaatu cufamtee osoo dilas hin turre raadiyoon biraa Moqaadishoo irraa dhaga'amte. Sabboontichi akka Sheek Muhammad Rashaadii fi kanneen biroo barnoota isaanii yuunivarsiitii Alaazar irraa xumuratanii gara biyya Somaaliyaatti wayita bobba'an raadiyoo afaan Oromoo haara'ee Oromoof banuuf tarkaanfii fardii godhatan.
gaazexeessitoonni Oromoo hangafni kanneen akka Ayuub Abubakar faa raadiyoo tanatti dhimma ba'uudhaan uummata Oromoo qabsoo haqaa farra nafxanyaaf kakaasuu keessatti qooda seenan hin daganne baachuu eegalan. Sirni Haayila Sillaasee ammas kana dhagaa callisee taa'uu hin dandeenye. Raadiyoon Moqaadishoo sun akka uummanni Oromoo keessumaa Harargee keessatti diinota isaa humnaan isa gabroffatan irratti finciluu kakaasuu fi kanaanis nafxanyoota godina sanii irratti balaan jajjabduun dhaqqabuun sirnicha irriba dhorkate. Kanaaf jecha sirni Haayila Sillaasee mootummaa Zayid Baarree waliin walta'ee raadiyoo san cufsiisuu danda'e. Kanattis quufuu dadhabee gaazexeessitoota Oromoo raadiyoo saniif hojjechaa turan adamsee ajjeesuuf humna jajjabeessaa gara Moqaadishootti erge. Tarkaanfii kanaanis gaazexeessaan Oromoo hangafaa Ayuub Abubakar yoo lubbuu isaa dhabuu waayilaan isaa biroon garuu baafachuu danda'an. Kana booda osoo baay'ee hin turin barcumni sirna Haayila Sillaasee ofiisaafuu raafamuu eegale. Sochiin barattootaa dhaadannoo lafti qotataaf jedhuun eegalame salphaatti kan ukkaanfamee umurii sirnichaa itti fufsiisu hin taane. Fincilli barattootaa maayirratti dargiidhaan butamee bulchiinsa waraanaa aangootti haa baasuyyuu malee sirna Haayila Sillaasee kuffisuun garuu waan hin oolle ta'e. Sirni fiiwudaalaa kufee sirni abbaa irree waraanaa aangoo yoo qabatu haa xiqqaatu haa guddatu jijjiirran hangi tokko uummattoota cunqurfamoof godhamuun hin alamu. Injifannoolee hin tuffatamne argaman keessaa lamaan tokko yoo maqaa dhoofne inni tokko mirga abbaa lafummaa dhugoonfachuu ture. Kan lammataa ammoo uummanni akka Oromoodhaa miidiyaa raadiyoo biyyattii irratti afaan isaatiin sagantaan banamuudha. Kunis jecha jibbiinsaa fi qishnaa kan ilmaan nafxanyaa afaan Oromoo raadiyoo cabsa jechaa turan seeraan fudhatama dhabsiise. Wayita sanatti miidiyaa mootummaa Itoophiyaa keessatti afaan Oromoo hammatamuu danda'uun injifannoo salphaan turre. Afaan Oromoo fi Tirranyaan afaan Amaaraa cinaatti dabalamanii afaanota fardii sadan jedhamuun leeliftoota sirnoota duraa biratti salphina ta'ee ilaalame. Gariin isaanii yoo dabaluun barbaachise Tirranyaan gahaadha, Gaallinyaan maaliif barbaachise jechuudhaan jibbiinsa gadi fagoo Oromoof qaban dhokfachuu dadhabanii turan. Sirna dargiis taanaan afaan Oromoo miidiyaa mootummaa keessatti hammachuun isaa Oromoof yaaduu irraa hin turre. Dhagaa tokkoon shimbira lama akkuma jedhan tarkaaffii kanaan dargiin garuu waa sadi haleeluu karoorfate. Kan jalqabaa qaroowwan Oromoo barasii kan warraaqsicha keessaa qooda furtuu qabanii fi sirnicha sirna uummata bal'aa goona jedhanii gowwoomaa turan onnachiisee caalatti of cinaa dhaabuuf ture. Inni lammataa uummanni Oromoo mootummaa san mootummoota dabran mara irra akka adda godhee mararfatu tolchuudha. Sadaffaan ilaalchi soshaalummaa haaronyii fi kaayyoon sirnichaa afaan uummanni beekuun Oromoo saba wayyaba bira ga'ee akka quubsatti hubatamu taasisuuf ture. Bara dargii keessa raadiyoo qofa osoo hin taane miidiyaan gaazexaa afaan Oromoon maxxanfamus ni eegalame. Gaazexaan Oromoo jalqabaa sun Bariisaa jedhamuun beekamti. Gaazexaa afaan Oromoon maxxanfamtu kana eegalchiisuu keessatti qaroowwan Oromoo barasii kan akka obbo Mahadii Ahmed Muudee kan qopheessaa gaazexaa Bariisaa jalqabaa ta'uun tajaajilan qooda seena qabeessa gumaachan. Sirni dargii dantaa siyaasaa isaatiif jecha biyya Oromoo keessatti afaan Oromoo meeshaa olola siyaasaa isaa taasifachuu keessaa guddina afaanichaaf waan gumaache danuu qaba. Ergaan karaa raadiyoos ta'ee karaa gaazexaa uummataaf dabru sirnichaaf deeggarsa horuu irratti kan xiyyeeffate ta'ullee Oromoon bahaa dhiyaatti kaabaa kibbatti afaan isaatiin akka wal dhaga'uu fi wal baru guddoo gumaache. Walleeleen Oromoo weellistoota hangafaa kan akka artistii Dr. Alii Birraa, Wasanuu Diidoo, Shantam Shubbisaa, Alii Shobboo fi gareelee hawwisoo adda addaan weellifaman bara kana keessa ture kan yeroo jalqabaaf qilleensa irraan gurra Oromoo kutaa maraa seenuu danda'an. Kunis gamasaan sabboonummaan Oromoo akka dagaaguuf salphaan gumaachine. Oromoo walleelee kana wayita raadiyoo irraan caqasuu loqodoota mimmi'aawoo saba isaa kan garaagaraa caqasee wal baruu fi wal dharra'uuf carraa argate. Walleeleen yeroo kanatti weellistoota sabboonoodhaan weellifaman baay'een isaanii dargii faarsuu fakkeessanii keessa kan uummata Oromoo of barsiisanii fi qabsoof kakaasan turan. Walalooleen walleelee kanaa jaalala fakkeessanii Oromummaa barsiisan. Dhaamsa siyaasaa dargii fakkeessanii mirga abbaa biyyummaa Oromoo barsiisan.
Sirni nafxanyaa sirna nama nyaataa ta'uu isaa afaan ifaa fi qulqulluudhaan Oromoo yaadachiisaniit akka sirni akkasii lamuu gateetti sabichaatti hin deebineef qabsoo jabeessuu gorsan. Keessumattuu weelleleen Dr. Alii Birraa fi Wasanuu Diidoo gama kanaan qoonni gumaachan hin dagatamu. Kan Dr. Alii Birraan weellifaman keessaa weelleedhuma tokkittii qofa fudhannee yoo ilaalle maal jedhanii maal himanii oggaa yaadan dhibamanii jiruu afaan wallaalanii kan lafa dhabee horii isaa saamamee kan roorroo jibbee gaaratti gamee maal anaannataa gufuuyyoo dhawamee kan roorroon alagaa mukatti galchitee kan bilisummaan dhiiga kaadhimtee. Weelleeleen raadiyoo biyyattii irratti dhaga'aman akkasii kun laphee uummata Oromoo maraa waliin dafanii wal fudhatan. Madaa uummanni kun akka sabaatti waliin qabu yaadachiisan. Haala keessa dabree fi keessa jirullee itti agarsiisan. Baruma dargiisan keessa bilisummaa dhugaa barbaadaaf jecha qabsaa'onni bosona jiran akka yaadatamanii fi deeggarsa barbaachisaa sabicharraa akka argataniif lallaban. Raadiyoon sun raadiyoo dantaa uummata Oromoof yaadamee baname ta'uu baatus faayidaa akkasii kana fa'aa kennuu danda'ee ture. Kana malees bara dargii keessa biyya Oromoo keessatti afaan sabichaa galuun bu'uura barnootaa yookiin masarata timirti kennuu fi kitaabban barnoota kanaaf gargaaranis afaanuma kanaan maxxanfamanii uummata keessa raabsamutu ture. Afaan Oromoo yeroo kanatti barruun dhiyaatu qubee giizii kan fayyadamu ta'uun uummanni dafee akka barnoota san hin dhuunfanne taasise. Qubee afaanichaa faanju kan biraa qoratanii hojiirra oolchuun dhorkamaa waan ta'eef hawaasa Oromoo keessatti afaanicha akka gaariitti afaan barruu taasisuun hin danda'amne. Namoonni qubee laatiniitti dhimma ba'anii afaan Oromoo barreessan yookiin dubbisan yoo argaman miseensummaa ABO'tiin shakkamanii adaba guddaa mudachuu turan. Kun kan agarsiisu dargiin afaan Oromoo afaan miidiyaa kan taasiseef dantaa siyaasa isaatiif itti gargaaramuuf malee guddina hogbarruu afaanichaaf yaadee akka hin taanedha. Kun kanaan osoo jiru raadiyoon qabsoo uummata Oromoo qajeelchuu fi babal'isuuf yaadamee qabsaa'ota Oromootiin yeroo jalqabaatiif bu'uureffame bara 1988 keessa qilleensatti ba'e. Innis sagalee bilisummaa Oromoo yookiin Saaba'oo ture. Sagalee bilisummaa Oromoo raadiyoolee Kaayiroo fi Moqaadishoo irraa dabraa turan irraa wantoota adda taasisan sadan tokko eerutu danda'ama. Kan jalqabaa akka arraata dhaaba hangafa qabsoo bilisummaa Oromootti hayyama qaama alagaa kamiinuun alatti irreedhuma ilmaan Oromoo qofaan bu'uureffamuu danda'uusaa. Inni lammaffaa beekumsa seenaa fi siyaasaa Oromoo saayinsawaa ta'e irratti hundaa'ee guutummaan guututti akeeka uummata Oromoo dammaqsuu fi mirga isaaf akka falmatu kakaasuu irratti kan fuulleffate ta'uusaa fi inni sadaffaan bara fayyadamni raadiyoodhaa manneen lammiilee Oromoo magaalaa fi baadiyyaa keessatti babal'ate keessatti kan baname waan ta'eef dafee saba bal'aa bira ga'ee ergaa barbaadamu dabarsuusaa fa'a. Bara 1991tti wayita sirni dargii kufu seenaa miidiyaa Oromoo keessatti injifannoon haaraan tokko galmaa'e. Televezyiinii Itoophiyaa ETV irratti yeroo jalqabaaf sagantaan afaan Oromoo eegalame. Afaan Oromoo raadiyoo irra dabree gara TV irraayis tamsa'utti guddate. Qophiilee afaan Oromoo gurraan qofa caqasuun hafee ijaanis iskiriina irratti daawwachuutti ce'ame. Jijjiirraa sirnaa kan bara 1991tti ta'e sanatti fufee warraaqsa afaan Oromootu dhoowwe jechuutu danda'ama. Warraaqsa afaan Oromoo wantoota jechisiisan keessaa hangi tokko kan jalqabaa akkuma reefu tuqame afaan Oromoo yeroo duraaf TV irratti tamsa'uu eegaluusaa. Kan lammataa qubeen sirritti sirna barreeffama afaan Oromoof aanjuu qubeen laatinii hayyoota Oromoo gurguddoodhaan qoratamee ragga'ee seeran sadarkaa mootummaatti labsamuusaa. Inni sadaffaan kitaabilee yookiin magaazaayinii fi gaazexaaleen adda addaa abbootii miidiyaa walabaa ta'aniin afaan Oromootiin maxxanfamanii magaalarra guutuu isaanii. Kunis seenaa pireesii walabaa afaan Oromoo keessatti kan duraa ta'uusaati. Inni afuraffaan lammiileen Oromoo kumoota kurnootaan ta'an zoonilee Oromiyaa mara keessatti barnoota qubee afaan Oromoo hordofuudhaan qubee afaan isaaniitiin barreessuu fi dubbisuun akkasumas baratanii barsiisuun dagaagsuusaa. Kanaanis fedhiin oomisha miidiyaa maxxansaa afaan ofii bitanii dubbisuudhaaf babal'achuusaa fa'a. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kutaan lammataa torban dhufu itti fufaa horaa bulaa deemanaa. Haadha burqaalee fi laggeen gurguddaadha mukkeen bosonas addunyaa fakkiidha.
tan halluun faayamte bineeyyiin adda addaa bosona sii guute bosona sii guute. Anis biyyan qaba biyya biyya caaltu biyyattu Oromiyaa kan uumaan badhaatu handhuura abboollaa biyya gootuwwanii biyya hayyuu qara biyya biifleewwanii biyyattu Oromiyaa biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon sii oodaa. Anis biyyan qaba kaniin ittiin dhaadadhu. Seenaa fi seexaa sagantaa kanaan gootota Oromoo yaadanna. Oromoo fi Oromiyaa wal barsiifna. Akkasumas saboota impaayera Itoophiyaa keessa jiran ilaalchisee buleeyyii fi hayyoota irraa kan odeeffanne, kitaabota seenaa irraa kan dubbisne, akkasumas ragaa burqaalee qorannoo irraa arganne qindeessinee waltajjii irratti isiniif dhiyeessina. Seenaa fi seexaa. raadiyoonii dirree shaggar.